بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ففي محاضرتنا اليوم، وهي محاضرة الرابعة ضمن محاضرات الرمضانية لعام 1437 إن شاء الله، obboleeyyan koo، muhaadaraan keenya، barumsi keenya kaar'aa ka ta'u، barumsa keenya muhaadaraa ka afraffaati. Waa'ee du'aayii fi aadaaba isaa insha Allah isin yaadachiisuu barbaanna. Akka beekamutti jiinii keessa jirru ji'a Ramadaanaati, ji'a du'aayitii, ji'a Rabbii keenya subhaana wa ta'ala itti kadhannu, ji'a Rabbiin subhaana wa ta'ala gabroota isaa hedduu ibiddarraa bitu. Kanaafuu ji'a kana keessatti dalagaan dalaynu keessaa waa'ee Quraana haasofnee turre, waa'ee salaata leeyilii haasofnee turre, waa'ee umraa haasofnee turre. Har'a insha Allah muhaadaraan keenya waa'ee du'aayiiti, Rabbii keenya subhaana wa ta'ala kadhatu. Qabxiin tokkoffaa ka laallu, du'aayii jechuun afaan Arabiffaatiin maal inni? Du'aayii jechuun afaan Arabiffaati وهو مصدر دعا يدعو دعاء إذا نادى. Kun masdara akka afaan Arabiffatti kadhatu, kadhate, ni kadhataa, kadhatu kana du'aayii masdara jechuudha. Akka shari'aatti du'aayii ka jedhamu Rabbii subhaanahu wa ta'ala isa yaammatuudha, isatti deebi'uudha. Maalin? بطلب ما ينفع الداعي وطلب كشف ما يضره أو دفعه. Du'aayii ka jedhamu Rabbii subhaanahu wa ta'ala isa biratti ittijaa, isa biratti isatti deebi'uudha, isa gaafatuudha, isatti deebi'uudha. Maal? Waan gabrichi Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan isa fayyadu, waan gabricha fayyadu akka isaaf kennu Rabbi isaa kadhatu, yookaan waan isa miidhu akka Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan san isarraa kaasu, waan san isarraa fageessu Rabbi yoo kadhate, kun maal jedhama? Du'aayii kadhatee jedhameeti yaamama jechuudha. Akka beekamutti du'aayiin lamaa jira. الدعاء العبادة ودعاء المسألة jedhama. Du'aa'ul cibaada jechuun gabrichi afaan isaa baasetii yookaan yaa Rabbi akkana naa godhin jedhu. Garuu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isarra dirqama godhe dalaguun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan gabrichi barbaadu san kennaaf. Fakkeenyaaf salaata salaatuun, soomana soomanuun, hajji godhuun, zakaa kennuun, zikrii godhuun, Quraana qara'uun. Dalagaa cibaadaa kana dalaguun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal godhaaf gabricha kanaaf? Gabrichi waan inni yaadu isaaf kenna jechuudha. Kun du'aa cibaadaa jedhama. Gabrichi dalagaa cibaadaa qofa dalaguun. Kan biraa du'aa'ul mas'ala. Gabrichi yoo afaan isaa baase, yaa Rabbi waan akkanaa kana naa kenni, yaa Rabbi waan akkanaa kana naa godhi, yaa Rabbi waan akkanarraa na fageessi, yaa Rabbi jannata naa kenni, yaa Rabbi ibiddarraa na biti, yaa Rabbi abbaa kiyyaa fi ummaa tiyya naa araarami, yaa Rabbi jedhee yoo afaan isaa baasee Rabbi isaa kadhate, kun maal jedhama? Du'aa mas'alaa jedhama. Qabxii lammaffaa ilaaluu kan qabnu, du'aa'ii kadhatuun cibaadaa ta'uu isaa beekuu qabna, obboleeyyan kun amanuu qabna waan kanatti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraan isaa keessatti maal jedha? وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال ربكم، ربي كيسا سبحانه وتعالى كان جدا: ادعوني، نكددا، نيامدا، أستجب لكم، isiniif awwaadha. Kanaafuu du'aayii kana akka Rabbii subhaanahu wa ta'ala isa kan Rabbiin nu yaamaa jira. Na kadhadhaa jedhaa jira. Na yaammadhaa jedhaa jira Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. أستجب لكم، isiniif awwaadha, waan barbaadde isiniif kenna. San booda maal jedhe? إن الذين، isaannan، يستكبرون، warra ummanni boonan sun، عن عبادتي، ibaadaa kiyyarraa. Kanaafuu maal jedhee yaame? Du'aayii kana cibaadaa jedhee yaame jechuudha. سيدخلون، ni seenan، jahannam ni seenanii, haala isaan xiqqaataa ta'anii, xiqqaataniiti ibidda seenan Rabbiin keenya subhaana ta'ala. Kanaafuu du'aa'iin cibaada ta'uu isaa beekuu qabna jechuudha. Akkasumas Rasuulli Alamaa sallallahu alaihi wasallam hadiisa Nu'maan ibn Bashiir nu himetti maal jedha Rasuulli Alamaa sallallahu alaihi wasallam? الدعاء هو العبادة، ثم تلا قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أخرجه البخاري في الأدب المفرد، وكذلك أخرجه الإمام أحمد في المسند والترمذي وأبو داود والحاكم، وهو حديث صحيح. حديث كان الرسول على ما صلى الله عليه وسلم du'aa'ii kadhatuun عبادة jedhan، du'aa'ii kadhatuun عبادة jedhan رسول على ما صلى الله عليه وآله وسلم. Kanaafuu Rasuulli alamaa sallallahu hadiisa kanaan kan nu himan du'aa'iin ibaada ta'uu isaati. Obboleeyyan koo, yoo du'aa'iin ibaadaa ta'e, ibaadaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala qofaaf godhuu qabna. Nama biraatiif kennuu hin qabnu. Ibaadaa nama bira la qabnu. Kanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'aala du'aa'iin ibaadaa ta'uu isaa Quraana keessatti nu himee jira. Rasuulli alamaa sallallahu nu himanii jiran. Kanaafuu namtichi du'aa'ii kana dhiisee nama biraa kadhate, Rabbi isaa dhiisee nama biraa kadhate, Rabbitti waan biraa dabalee jira jechuudha. Shirkii godhee jira jechuudha. Shirkiin akka beekamutti badii hundarra guddaan, badiin guddaan shirkiidha. Inna shirka la zulmun caziim ya Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Shirkiin badii hundarra guddaan badiin isa. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu an-naar wa ma lil-zaalimiina min ansaar. Namtichi Rabbitti waan biraa dabalee yaammate, kadhate, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata isin isarratti haraama godhee jira. Bakki inni seenu, bakki inni taa'u maal inni? Jahannam. Yawm al-qiyaama namni isa gargaarullee hin jiru jechuudha. Kanaafuu nama biraa kadhatuun shirkiidha. Shirkii kanarraa fagaatuu qabna. Rabbii subhaanahu wa ta'ala bakka irratti maal jedha? إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ربي سبحانه وتعالى nama isa wajjiin nama biraa yaammate, isatti waan biraa dabalee ibaadaa godhe, Rabbii subhaanahu wa ta'ala yawm al-qiyaamaa isaaf araarama hin kennu nama akkanaa kanaati. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. بدي شرك ala jiru nama fedheef araaramaf. Namtichi muwahhida ta'ee Rabbii subhaanahu wa ta'ala tokko qofa godhee gabbare, isa qofaaf salaatee, isa qofa qaratee, yeroo rakkoo isa qofa yaammatee, namtichi ka waan kana irratti du'e, badii birallee qabaatee, Rabbii subhaanahu wa ta'ala yawm al-qiyaama yoo barbaade badii kana irra taraaf yookaan likkii badii kanaaf ibidda seensee, san booda boodni isaa maal ta'a? Jannata ta'e jechuudha. Garuu namti Rabbitti waan biraa dabalee yaammatu maal inni? Shirkii godhee jira. Qabxiin itti aanee ilaallu, qabxiin sadaffaa, du'aa'iin fadli du'aa, du'aa'iin maal akka ta'e, du'aa'iin bakka qabu amantii Islaamaa keessatti ilaaluu qabna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إن الله لا يحب المعتدين. يا ربي سبحانه وتعالى، ربي كيسن كردا أفتك كيسا. ربي سبحانه وتعالى نما dalagaa hunda keessatti daangaa dabaru hin jaalatu. Kanaafuu yeroo du'aa karan of xiqqeessinee, of gad qabnee Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala karatuu qabna. Akkasuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maal jedha? وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Maskiinotni bakka itti salaatan ardiin hundi ta Rabbiiti. فلا تدعوا مع الله أحدا. Rabbi wajji waan biraa yaammatiin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ahadaan kun nakiraadha. Nabiyyillee haa ta'u, awliyallee haa ta'u, sheekhallee haa ta'u, nama fedhellee haa ta'u. Keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti bakka adda addaatti, fakkeenya kun Sheekh Hussein yaammata, kun Faaximaa yaammata, kun maal maal yaammata. Namni hundi, gosni hundi waan yammatu qaba, subhaanallah. Rabbi ala kun shirkiidha. Namtichi akkana dalagee waan biraa Rabbi alatti waan biraa yoo soomana illee soomani, hajji illee godhe, yoo salaata illee salaata, Rabbi irraa hin jaalatu. Dachiin kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala, dachiin tun hunda Rabbiiti. Dachii kana keessa Rabbi keenya subhaanahu wa ta'ala qofa karatuu qabna. Akkasumas Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maal jedha? ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. ومن يدع مع الله، namtichi yaammatu Rabbi wajjin إلها آخر، waan biraa، لا برهان له، kanarratti ragaa kan qabne، فإنما حسابه عند ربه، حساب نساكة يوم القيامة ربي سبحانه وتعالى biratti، إنه دبين لا يفلح الكافرون. Rabbi kafaran ibiddarraa nagaa hin ta'an. Akkasumas Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maal jedha? قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. جري يا محمد، قل إنما أدعو ربي، يعني كقافد ككرد كجبر ربي كي سبحانه وتعالى قف جدي، ولا أشرك به أحد، يسوي جوان برات دبلو جري نما اللي. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا، أني إسن ميلو اللي إسن فيدو اللي إندندو جدي التيم جرى سبحانه وتعالى. كنافو كفيدو اللي كميرو دندو اللي يني ربي كي سبحانه وتعالى قف يسقف كرتو قبل بلينكو. وكذلك ربي سبحانه وتعالى كيستو رمضان كيستي دعائي كان هدميسو قمنا ربي كي سبحانه وتعالى قف كرتو قمنا ربنا علما واي صومنا واي رمضان يرون وهمي بودا اتانسي واي دعائي وهمي. سورة البقرة كيستي آية إبتكو في سديتمي سدرتي ربي سبحانه وتعالى ما الجدع: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. جدع نرتي يا ربي تأمنتن ربي سبحانه وتعالى سنة صومنا صومنا رمضان صومنا سنة دركما قل إيه جدع أكتوتا أمتي سندورة جرورتي دركما قل إيه سنبورة ججري ما جدع تكو ديمي آية سدبودة ما جدع: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا به لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي جلين، وإذا سألك يوقافة عبادي قبرونكو يوسقافة يا محمد، ربي سبحانه وتعالى فقو جرمو نتدياتو جرمو جلين يوسقافة فإني قريب أن ديور إسان وان إسان دلقني الأجا وان إسان دلقني أجرا جدين. أجيب دعوة الداعي نمنا يا أمتي قبرتشون يا أمتي وان يا من الأجا نساف كنا فليستجيبوا لي كنافو إسان أكن إبادة كان دعاء كان أكن رجال يوبر بادن فليستجيبوا لي وان أن إسان دلقا جدين سنا دلقا قبرونين كوني كنافوان بربادا نتليها أمنا لعلهم يرشدون. أك إسان لقمان كراحة كاجل ديمو يو بربادا ربي سبحانه وتعالى. كنافو دعائي كيستيرو رمضانا كان دعائي الدميسو قمنا ربي كي سبحانه وتعالى قفا كرنا بكتكتي رسول كرتن نبيي كرتن أنبياء كرتن لا كن شركي ده وربي سبحانه وتعالى رانو أورجي والرسول صلى الله عليه وسلم رانو أورجن. أمن يجيب المضطر إذا دعاه أينو كديبي كنو نما ركتي ركو كيسينتي ربي تئيه أيتو أنسان إساف كنا ربي مالي وان برانجرا انجرو. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أين يمه انجر والله ربي قفتو قبرتشو ربي تيبوي وان إني بربادو كناف رسول العالم صلى الله عليه وسلم حديث ابن عباس حديث إيرا كيتمال جلن حديث ابن عباس يرو متاكنا قرسا يروسن ابن عباس تكاتري يا غلام إني أعلمك كلمات مجا أني جتشوتا الدادة سبرسي ساجر سنكيس ما جنم إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. يواتي قافتو برباد ربي تكي سبحانه وتعالى قفا قافتو إسا قفا كردو يا مدو وإذا استعنت ركو كيس يترى سباس وبرباد إسا قفا ركو كيس كسي برباس ربي كي قافتو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حتى رسول الله إنكر النون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا. ربي كي سبحانه وتعالى ويا رسول الله مهمه جري يا محمد أنا أكم كيسني نما أكم كيسني دوغا جرين أكم كيسني نيادا جرين قروا يسين رأدك كان قروا مالني ربي سبحانه وتعالى وحين الرتبوسة. San booda maal jedhe? Isin keessaa namtichi yarjuu liqaa'a rabbi, rabbii kiyya subhaanahu wa ta'aala wajjin wal agara jedhe, falyacmal, haa dalagu, camalan, dalagaa, saalixan, dalagaa bareedaa taate. Dalagaan bareedaan maali? Dalagaa dalagu san ikhlaasaaf rabbii subhaanahu wa ta'aala qofa godheeti ka dalage. Mutaabaca akka rasuulli caalamaa sallallahu alaihi wasallam dalaganitti ka dalage. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، عبادة ربي كيستي نما براك يامني. كنافو حتى رسول الله يامنتي، رسول إرقام ربيتي. أكسمس رسول حديث برات الرسول على صلى الله عليه وسلم ما ننجلني: ليس شيء أكرم على الله تعالى من الدعاء. دلقا ويله انجرو چهالا كته ربي برت دعاء ملي، چهالا برت كته دلقا كي سامان دعاء الرسول على صلى الله عليه وسلم. حديث كان أخرجه الترمذي وابن ماجه وأحمد. كناف دعائي كان ربي كان سبحانه وتعالى قفكرتك من بلينكو. كناف ابن عباس رضي الله تعالى عنها حديث مستدرك نوهيم كيسة الحاكم مال ننجلة: أفضل العبادة الدعاء، تعالى عبادة دعاء جرى ابن عباس. سنبورك آية كريمال: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، آية نكريت ابن عباس. كناف تابعين وهي بيكان وهي مال جرى: تذكرت ما جماع الخير، مي وانتي خيري هون دولتك أبو مال جريتي يا رجل يرو كنا، فإن خير كثير، وانتي بريدان خير هدو رجل، صلاة جرا، صومنا جرا، دلقا هدو جرا. سنبورا ما جري دلقا كن هوندي أكربي جرا جري. كنافو أتي وان كان ربي الرا ربي أكسي كني فيو بربادي ربي كي كرد جري. كنافو خير هندي كجرتو دعاء برجت. كناف ربي كي سبحانه وتعالى يو كرتي ربي سبحانه وتعالى وان بربادتي كنا جريتي تابعين كن مهمة. كنافو دعاء كان ربي كي سبحانه وتعالى قفا كرتو قبنا يچودا. اتيان سني قبتين لالو قبتين افرفا كتو أسباب استجابة الدعاء، كراون يو كان سبابا ربي سبحانه وتعالى قبل شر دعاء جالته الرافود. أسبابك أبا سببك أبا سنكيسة تقفى إطالة السفر، كراه الدميسولة، كراه ديمو. كان حديث الرسول عليه صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعواتهن مستجابات. نمني دي دعاء إنسان راجع على تماجر الرسول عليه صلى الله عليه وسلم، لا شك فيهن. سنكيس شكين كان جري سنكيس ماجن دعوة المظلوم، دعوة نمتشي ميت أمي كقولو نمتك يوم ميت أمي يوم يسميني دعاء إنك لتكون ربي سبحانه وتعالى راجع لتا. حتى نمني تمين يكون كافر الليوتي أنا تنممير رافقاتك أمنا. الظلم ظلمات يوم القيامة، بدين بدين مالين بدي يوم القيامات. نمميرو يومين ربي سبحانه وتعالى نمتشي من أميسن يود وأيكرة ربي راجع لتا كافر الليوتو. ودعوة المسافر نمتشي كرادي من ربي راجع لتا. كنافو أسبابني دعائي ربنا كراجال تقول كي سماين نمشي كرادي مو كراه الدمية سورة. أخرجه الترمذي وابن ماجه والإمام البخاري في الأدب المفرد. كلم حصول التبذر في اللباس والهيئة بالشعث أفتكيسو أفتان يو أفتكيس قبرتش ربي راجع لتا. كان سدفا أسباب كان سببا ربي سبحانه وتعالى الرجال ترى مد اليديه إلى السماء، هركن لمين كان ألفون ربي كرتو يو هركيسا ألفون قبرتش ربي الرجالة دعاء إسان رافونا كن هركا ألفورانيتي ربي كرتو كن آداب دعاء كيساي آداب دعاء الدراسة كيسا فكين يفولك يقلق ولت قلقلتو أما اللي هركا كين يلفودو يروي دعاء كين يقلو ربي كين يقرأ الحمد لله سنبود رسولة صلاة في صلاة بوسني سلامة في صلاة بوسني سنبود يوفيتني بودنا ربي كين يقرأ توفنا كين دعاء كان آدابني دعاء كان. Kanaafuu sadaffaan asbaab yookaan sababaa Rabbiin gabricharra du'aa irraa fuudhu keessaa maal inni harka isaa ol fuudhudha. Kana hadiisa Salmaan الفارسي نهمتي رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى حيي كريم يستحيي إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. ربي سبحانه وتعالى رسول من ربي سبحانه وتعالى حياك أبا ربي سبحانه وتعالى كريم ككنه ربي سبحانه كأنفة يستحيي نكأنفة ربي سبحانه وتعالى إذا رفع الرجل يوغ بريتشي هركيسا والفول يديه غريسار الكلامين كان أن يردهما صفرا هركا كلها ديبس ربي سبحانه وتعالى برباد إن جالته كناف قبرتشي هركيسا والفول يا ربي سبحانه وتعالى وان قبرتشي كافسن كناف. حديث كان أخرجه أحمد وأبو داود بن ماجه والحاكم والترمذي وهو حديث صحيح صححه شيخ الألباني رحمه الله تعالى. كان أفرفا دلقان يوكان سوابان ربي سبحانه دوائر نرى جالة كيسا يرو ربي كين كرأنه إساتي ددبين ربي كين كرأته تكرار قدو يا ربي يا ربي يا رحمن يا عزيز يا غفور تدبني وكان يشو كينيا ربي سبحانه الرجالة. أما صواباوان كان فرين كان حديث أبو هريرة نهمة حديث 40 نويا يقرانه سنكيسة تكجور حديث كرنفا كبرتي إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا حديث كيستي رسول على صلى الله عليه وسلم نهمة نجرا ثم ذكر الرجل يطيل السفر ثم رسول صلى الله عليه وسلم نموين وهمه نمسي سكماني كراه الدميسة أشعث أغبر رفين سيسا وكين كيسا قباجرو قام نسلي يمد يديه إلى السماء هركيسا أنكر رسمي التلفور يا ربي يا ربي جدا. كن أما حديثة كان الرا أسباب وكان سبب ربي سبحانه وتعالى وعين الرجال كيسا حديثة كان رفيد من يتشوده حديث بودرتي ديبني لالتشودا. قبتني التأسير لو قبتني شنفة موانع إجابة الدعاء دلقوان دعائين كين يكن الراهن جالة مني كقول وجرة قبتي دعائين كين يكن ربي الراهن جالتني كقول وجرة كقول وجرة موانع كأورج يتشودا دعائي ربي كان duraan jaalatu ka godhu keessaa kan tokkoffaa waa'ee haraama nyaatu. Wanti haraama nyaate rabbi irraa du'aa isaa irraan jaalatu. Kan lammaffaa haraama dhuguu kan inni rabbi irraan jaalatu. Kan sadaffaa haraama irraa uffatu. Namni waan akkanaa kan of keessaa qabu rabbiin du'aa isaa irraan jaalatu. Kanaaf rasuula alamaa sallallahu alaihi wasallam حديث ريف سنهم نسن كيستي ما جلن نمشي قرو دلا هركيسا والفور مال قرو ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له. نمتجي وانت نياتو حرام وانت لقو حرام وانت فتو حرام وانت قام نساء قلتو حرام وقبرت تجارمي فأنا يستجاب له. أكمل ربي الرجال دواي سران جالو تيجول كنافو حرام نياتون حرام لقونا حرام وفتو ربي الركب دواي كينيا كانوا رانفون يقول كنافو قبل سديكم كان أفرفها دواين كينيا كانوا راهن جالتنا من ربنا كانوا رانفون كقولوا كيسا كأورجو موانع كيسا كان أفرفها دواي كينيا كيستي جرجرو ربي كين كرد ربي الرانجالة نيوجا يكون دواي ربي الرانجالة لما كان دواي الرانفور ربي سبحانه وتعالى دواي رو نمتي قبرتي رو دواي كرتو ربي سرت إركتي للديبي ربي ساكرتو ودو ركت اللي ودو ميد أمين اللي ودو ركون في لقسا قبل اللي جراتي قراء إسا ربي الرامرتو إنكبو للديبي ربي ساكرتو كنا قبا كان رسول على صلى الله عليه وسلم حديث أبو هريرة كيستي مال جلاني يستجاب لأحدكم ما لم يعجل ربي سبحانه وتعالى يستجاب لأحدكم سين كيس أنا متوقف دعاء نساء الرجال تما Maal malee? Yoo hin jarjarre malee. Yoo jarjarre du'aa'ii Rabbiin irraa hin jaalatu. Yaquulu, jala gabrichi, da'awtu falam yustajab lii. Rabbii kee kadhadhe jira, Rabbiin irraa hin jaalanne, Rabbii kee waan barbaadnaan kennu yoo jedhe, kun du'aa'ii isaa akka irraa hin fudhatamne ka godhu keessaa jechuudha. Kan shanaffaa, du'aa'iin keenya akka nurraa hin jaalatamne ka godhu keessaa, yoo nuti du'aa'ii keenya keessatti badii kadhannu yoo ta'e, Rabbiin nurraa hin jaalatu. Ammallee firummaa muruuf yoo du'aa'ii kana, Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aala nurraa hin jaalatu. Kun hadiisa reebsan, hadiisa Bukhaariif Muslimatu nu hime. Hadiisa Muslim keessatti, hadiisa Bureeraa keessatti maal jedha Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam? Laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu bi'ithmin aw qatiicati rahimin maa lam yastacjil. Waan sadeen kanaan Rabbi irraa hin jaalatu, du'aa isaa irraa hin fuudhu. Gabricharraa du'aa'iin isaa isarraa fuudhatamuu isaa hin dhaabamuu, irraa Rabbiin irraa jaalate, irraa fuudha du'aa isaa. Maal malee? Yoo badii kadhate malee. Badii yoo kadhate, Rabbi irraa hin jaalatu. Ammallee fira muruuf yoo du'aa kadhate, Rabbi irraa hin jaalatu. Akkasumallee yoo jarjareelee, Rabbiin irraa hin jaalatu jedha Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam himan jechuudha. Kanaafuu du'aa'ii kana, waan kana, du'aa'ii keenya waan nurraa orgu kanarraa fagaannee Rabbii keenya qofa kadhachuu qabna jechuudha. Qabxiin boodarra ilaaluu barbaannu, du'aa'iin yeroo hunda ka barbaadamu, yeroo hunda Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aala kadhachuu qabna bakka hundatti illee. Garuu bakka adda addaatu jira, yookaan yeroo adda addaa jira, yeroo san keessatti du'aa'iin keenya keetti jabeeffamu. San keessaa kun masalaa qabxii jahaffaati: al-amaakin mustahabba fi du'aa, bakka yookaan yeroo du'aa'iin itti jaalatamu. San keessaa halkan, aakhira halkanii, thuluthullee, yeroo halkan dhumuuf gahu, yeroo san keessa yoo Rabbii keenya kadhanne, Rabbiin nurraa jaalata. San keessa hadiisa Bureyra, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka nu himanitti: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا. ربي سبحانه وتعالى قد بؤ كن وانت أهل السنة والجماعة أمنا كرسول صلى الله عليه وسلم نبرسيسا، كصحابان أمنا نبرسيسا دبرسا، كما يليق بجلاله وعظمته. أك إساف توت ربي كي سبحانه وتعالى آخر الليلة قد بؤ إلى سماء الدنيا. Namni warri halbidaa keessatti, warri Ahbaash, waan akkanaa kan hin jaalatan. Isaan aslan amantii isaanii Quraana fi hadiisa irraa hin taane, yaaduma isaanii qofaan deeman. Hadiisa kan, hadiisa Al-Bukhaarii fi Muslim nuu hime, hadiisa sahih ka tahe, Rasuul Alamaa sallallahu alaihi wasallam: ينزل ربنا تبارك وتعالى، ربي bu'aa jedhan. Warri ahlul bidaa, warri Ahbash وغيرهم، lakki, Rabbi ol taane, rahmata Rabbitu bu'aa jedhan. Laa, rahmatni Rabbi harka qofaa miti ka bu'u, yeroo hunda bu'a rahmatni Rabbi. Deebi'anii maal jedhan? Lakki, Rabbi yeroo hin taane, malaa'ikatu bu'aa jedhan. Subhaanallah. طيب، malaa'ikatu hadiisa kana keessatti maal jedha? من يدعوني، malaa'ikatu na kadhadhaa jedha. Rahmatatu na kadhadhaa jedha. Rahmatatu yookaan malaa'ikatu araarama narraa barbaadaa jedha. Laa, kun shirkiidha. Warri Ahbaashaa waan akkana nu barsiisan. Akka nuti duubatti deebinee shirkii keessa buunutti nu barsiisan. Akka nuti amantii Islaamaa dhiisneeti amantii shirkii keessa akka isheen nu godhan. Akka nuti addunyaatti illee akhiratti illee hin milkoofne nu godhan. Warra Ahbaashaa kanarraa fagaatuu qabna. Jamaa Ahbaashaa kun jamaatu daalla almudilla. Jamaa karaa haqarraa maqan. Karaa haqarraa fagaatan, fagaatanii bayan. Warra kanarraa fagaatuu qabna, obboleeyyan koo, haadhotii koo, abbootii kiyya, fagaatuu qabna waan akkanarraa. Warra amantii Islaamarraa ba'anii shirkii keessa buunu barbaadanii bar. Warra duraan abbootiin keenya shirkii dhiisanii, qabrii gabbaruu dhiisaniitii, dirree sheekota hin deemuu dhiisaniitii, waan kana dhiisan moo, isaan amma dhufanii maal nun jedhan? Shirkii godhaa. Dirree sheekota hin deemaa jedhanii nu himan. Subhaanallah. Warra kana fagaatu qabna. Warra Ahbaash, firqatu Ahbaash, insha Allah gaafa Rabbi gaaf tokko muhaadaraa isaan irratti qopheessinu Rabbi jedhe. Badii isaan qaban, amantii Islaamarraa fagaatu akka ta'e, karaa Rasuulaa akka fagaatan, insha Allah gaafa Rabbi jedhe muhaadaraa itti qopheessin isin himne Rabbi jedhe. Warri Ahbaash hadiisa akkanaa kana maal godhaniiti? Maana isaa jijjiiran. ينزل ربنا kan isaan, lakki, malaa'ikaa bu'aa jiran. Mee hadiisa kana haaraa nuti. Rasuulli maal jedhan? ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير، يقول: من يدعوني فأستجيب له؟ من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. رسول عليه صلى الله عليه وسلم ربي سبحانه وتعالى آخر الليل يروح لكن دموف قهو gara samaa duniyaa gad bu'eetii maal jedha? Man yadcuuni, ee mee eenyutu na kadhata? Fa'astajiiba lahu, isaaf ka awwaadhu. Man yas'aluni, eenyutu na gaafata? Fa'ucxiyahu, ka kennuuf. Man yastaghfiruni, eenyutu badii isaa akka araaramuuf na gaafata? فأغفر له، isaaf ka araaramu. Kun hadiisa أخرجه البخاري في كتاب التهجد، باب الدعاء والصلاة في آخر الليل، وكذلك مسلم في كتاب صلاة المسافرين وقصرها. حديث كان حديث صحيح كتي كيسا. كان فعل كان إيقنيت ربي كين سبحانه وتعالى كرتو قمنا كيستو. هل كان رمضان التلي رمضان اللي هتو شبابني tokko tokko Rabbii karaa haqatti isaan qajeelchu halkan kana yookaan hirribaan dabarsa, yookaan Ramadaana keessatti TV, fiilmii adda addaa ilaalaa dabarsa. Subhaanallah, guyyaa rafaa oolaa, halkanoo fiilmii gubbaa taa'e, televizyiina banaa laala, fiilmii adda addaa laala, musalsalaat laala, nama isaaf halaala hin taane dubartii adda addaa laala. Dhiirri dhalalleen akkasumas dhiira isiif halaala hin taane televizyiina gubbaa teessetti ilaaltu. Kun hundi wanta soommana isaa irraa balleessu, soommana isaa ajii isaa irraa hir'isu. Waan kanarra fagaatu qaba. Halkan kana keessatti inni Rabbitti deebi'ee Rabbi isaa kadhatu qaba. Yaa Rabbi, na araarami, badii meeqa keessa jirra obboleeyyan koo nuti, yaa Rabbi, na araarami jedhuu qaba. Dargaggoonni tokko tokko maal godhan? Yeroo isaanii kana Feesbuukii gubbaa ta'anii dabarsan. Subhaanallah, waan isaaf halaala hin taaneef erga, nama isaaf halaala hin taane wajjin haasawa, dubartii adda addaa wajjin dhiirri, dubartiilleen akkasuma. Kuni waan irraa fagaatu qaba, wanta haraama ta'e irraa fagaatu qaba. Nama isaaf hin halaala hin taane wajjin haasoo hin qabu. Facebook illee haa ta'u, WhatsApp illee haa ta'u, Twitter illee haa ta'u, waan adda addaa illee haa ta'u, Rabbi isaa sodaachuu qaba. Kanaafuu yeroo halkanii kana Rabbii keenya kadhatuu qabna. Kan lammaffaa, bakki du'aan itti jabaate yookaan du'aa itti kadhatuu qabnu keessaa nama soommana qabu. Namni soommana qabu hanga soommana hidhateerraa eegalee hanga soommana hiikutti yeroo fedhetti yoo Rabbi isaa Rabbi irraa jaalata. Kun hadiisa Abu Hurayraa nu himetti: ثلاث لا ترد دعوتهم، الإمام العادل، والصائم حتى يفطر، ودعوة المظلوم. أخرجه ابن ماجه والترمذي وإمام أحمد، وهو حديث صحيح. حديث كان كده رسول الله صلى الله عليه وسلم maal jedhan? Namni sadi du'aayin isaa irraa fuudhamaa jedhan. San keessa الإمام العادل, namticha bulchaa karaa haqaatti nama bulchu. Kan lammaffaa والصائم حتى يفطر, namtichi soommana qabu hanga soommana isaa ofirraa hiikkatutti jira رسول الله صلى الله عليه وسلم. ودعوة المظلوم illee, namticha miidhame yoo Rabbi isaa kadhate Rabbi irraa jaalata. Kanaafuu yeroo soommanaa kana du'aa'ee keenya karaa heddummeessuu qabna. Akka ibsin himetti Rabbiin subhanahu wa ta'ala waa'ee Ramadaan nu himeeti, waa'ee itti aansee waa'ee du'aa'ee nu hime. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب jedhe. Kanaaf du'aa'ee kana heddummeessuu qabna. Kan sadaffaa, bakka du'aa'iin heddummeessuu nu qabnu keessaa بين الأذان والإقامة, yeroo adaaname booda hanga iqaamutti yeroo kanatti du'aa'ee heddummeessuu qabna. Kan hadiisa Anas bin Maalik keessatti nu hime: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة. Du'aa'iin hin deebifamtu, Rabbiin irraa jaalata. Adaanaa fi iqaamaa jidduutti du'aa'iin kadhatamu. أخرجه الترمذي وأبو داود وأحمد، وهو حديث صحيح. Kan afraffaa, yeroon du'aa itti jaalatamu keessaa, obboleeyyan koo, yeroo guyyaa jum'aati. Yeroo guyyaa jum'aa kana du'aa'ii Rabbii keenya kadhatuu qabna. Akka Rasuul صلى الله عليه وسلم nu himanitti, hadiisa Abu Hurayraa keessatti maal jedhanii? أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر يوم الجمعة. Gaaf tokko Rasuul Allah صلى الله عليه وسلم jum'aa nu himaniiti maal jedhanii? فقال: فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه إياه. Guyyaa jum'aa keessa sa'aa takkaa jiraa jedhan. Sa'aa san namtichi gabrichi Rabbitti amane dhaabbatee yoo salaate, dhaabbatee yoo Rabbi isaa kadhate, yeroo san wajjiin du'aa'in isaa yeroo san keessatti yoo wal agarte, إلا أعطاه الله أعطاه إياه, Rabbi subhaana waan barbaadu isaaf kennu malee hin dhiisu. Kanaafuu yeroo jum'aa kanallee du'aa'ii keenya heddummeessuu nu qabna. Yoo waa'een du'aa'iin Ramadaanaaf kakaasnu kana, Du'aa'ii keessatti, keessattuu du'aa'ii Qur'aana fi hadiisa keessatti dhufe qaratuu qabna. Hadiisa sahiin ka dhufe, Qur'aana keessatti ka dhufe du'aa'iin hedduudha. Saniin Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aala karatuu qabna. Taraawillee haa ta'u, taraawii alallee haa ta'u. Rasuula alamaa sallallahu alaihi wasallam keessattuu hadiisa Anas nu himetti Rasuula alamaa ni huddummeessa maal? اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعائين كن دعائين متفق عليه، دعائين قدالة. ربي سبحانه وتعالى قبرتش الدنيا كان قبرت يو جرو قاري ساف كني، آخرت يو جرو قاري جنتي سا كني، في يو بالدرا سبيت مي دعائي كان كجعل الجرا. رسول على ما صلى الله دعائي كان هدمي ساترا كان في دعائي كان فكات له هدمي سنو قمنا. ربي كين سبحانه وتعالى دعائي كين، صلاة كين، حجي كين، صومنا كين، دعائي.